Akkam jirtu gaa hordoftoota Milki Miidiyaa an Dr. Naawulidha. Nagaa fayyaaf jaalalliga bakka jirtanitti isinii wajjiniin haa ta'u isiniin jenna gaa hordoftoota keenya. An Dr. Naawulidha YouTube keenya subscribe godhaa hiriyoota keessaniif share godhaa like godhaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna gaa waan nu wajjin jirtaniif hordoftoota keenya. Har'a kan qabannee dhiyaanna gaa hordoftoota keenya maaloodha waa'ee dhiibee namoota baay'ee rakkisuu namoonni baay'ee garuu. Mana wal'aansaa deemanii wal'aanamuudhaaf biroo hedduu kan itti qaanaanii dhoksan jechaadha. Dhiibee kintaarotii jechuudha kan nuun har'a waa'ee isaa ilaallu. Waa'ee dhibee kintaarotii ilaalla jechuudha. Waa'ee dhibee kintaarotii gaa bal'aadha. Waa'ee dhibee kintaarotii ilaalla jechuudha. YouTube keenya subscribe godhaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa. Like godhaa. An Dr. Naawulidhaan wajjiniin turaatiin hin jenna gaa hordoftoota keenya. Egaa dhibeen kintaarotii yookiin immoo afaan Ingiliziitiin HAEMORRHOIDS yookiin pile inni jedhamu jechuudha. Namoota baay'ee irratti mul'ata jechuudha. Keessumaa namoota adal ta'an waggaa 18 ol ta'an irratti namoota baay'ee irratti mul'ata jechuudha. Garuu namoonni baay'een dhibee kanaa fi wal'aansa yookiin immoo gargaarsa hakiimaa argachuudhaaf mana yaalaa yeroo deeman yeroo baay'ee hin mul'atu jechuudha hordoftoota keenya. Sababni isaas dhibee kanaa akka wanta embarrassing yookiin akka wanta qaanessaatti wanta ilaalanii fi namoonni baay'een mana yaalaa yeroo deeman hin argaman jechuudha hordoftoota keenya. Nuuni gaa waa'ee dhibee kanaa irratti har'a kan nuun qabanii dhiyaanne maaloodha? Akkaataa itti ofirraa ittisuu dandeenyu irratti jechuudha nuun har'a qabanii dhiyaanne. How to prevent hemorrhoids jechuudha. Mala sasalphaa ta'een akkamittiin dhibee kana ofirraa ittisuu dandeenya jechuudha jechuudha nuun har'a qabanii dhiyaanne jechuudha. Akkamittiin mana keessaa akka wal'aanuu dandeenyu qorichallee utuu hin ta'in akka qorichallee osoo dhibamullee utuu hin taane akka ittiin wal'aanuu danda'amu immoo viidiyoo biraa keessatti qabannee dhiyaanna jechuudha. Har'aaf kan nuun qabannee dhiyaannu akkamittiin ofirraa dhorkuu dandeenya jechuudha. Ani Dr. Naawulidha. Kun Milkii Miidiyaadha. YouTube keenya subscribe gochuu hin dagatina. Hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatina. Like gochuu hin dagatina. Ulfaadhaa kabajamaa waan wajjin hin jirtanii. Egaa itti seenuudhaaf jechuudha. Dhibeen HAEMORRHOIDS yookiin immoo kintaarotii jedhamu kuni maaloodha? Veeyinii yookiin immoo dhiig deebistuun naannoo ta'aa keenyaa jiru dhiig deebistuu yookiin immoo veeyiniin yeroo inni dhii ta'u jechuudha kan inni dhibeen kun uumamu. Sababii dhii ta'u irraa kan ka'e immoo hin dhiiga jechuudha. Sababii sanaatiin uumame jechuudha dhibeen kun. Egaa bal'aadha kan nuun laallu gaa isinitti himeera akkaataa itti mala ittiin ofirraa ittisuu dandeenyu maloota sasalphaa torban isinitti hima jechuudha. Maloota sasalphaa torban isinitti hima. Gaaffii qabdan waa'ee dhibee kana irratti gaaffii biraa yoo qabaatan commentra nuu ka'a. Viidiyoo sattaanu keessatti qabannee ni dhiyaanna kan nuun har'aadhaaf yeroo keenyaaf gabaabsuudhaaf jecha kan nuun har'a itti deemnu akkamittiin ofirraa ittisna. Tokkoffaan maaloodha? Nyaatota faayiberii guddaa of keessaa qaban nyaachuudha. Nyaatonni faayiberii guddaa of keessaa qaban maaloodha? Firiyuutii, vejiteebilsii warra ta'an jechuudha. Kuduraaf muduraa warra jedhamanii baay'inaan nyaachuu. Yeroo isa qofa nyaachuu utuu hin taane nyaata yeroo nyaannu fakkeenyaaf muuzaa, burtukaanii wantoota akkas biratti daballee nyaachuu wantoota nyaata faayiberii qabanii kuduraaf muduraa baay'isanii nyaachuudha jechuudha. Nyaata keenyattis akka biyya keenyatti yeroo baay'ee wanta baramaa miti jechuudha. Garuu nyaata keenyatti dhumarratti burtukaana, muuzaa wantoota akkas kuduraaf muduraa jechuudha itti daballee nyaachuu jechuudha. Kun mana isa baay'ee barbaachisaa isa tokko faana jechuudha. Inni lammaffaan maaloodha hordoftoota keenya? Drinking plenty of fluid. Fluidii keessumaa bishaanii baay'isanii dhuguu jechuudha. Bishaan baay'isanii dhuguun egaa akka faayidaa guddaa qaba. Faayidaa fayyaa keenyaaf, faayidaa hagaran jedhamne qaba jechuudha. Kalee keenyaaf, wantoota baay'eedhaafi amma nuun kan nuti taasisaa jirru garuu HAEMORRHOIDS yookiin immoo kintaarotii sirraa ittisuu keessatti ga'ee guddaa qaba jechuudha. Guyyaatti yoo xinnaate bishaan burcuqqoo yookiin gilaas jedhamu. Burcuqqoo 6-8 dhuguu jechuudha. Burcuqqoo 6-8 guyyaatti yoo dhugne kintaarotii waan jedhamuun nu bira ga'u jechuudha hordoftoota keenya. Kun Milkii Miidiyaadha. Dr. Naawulidha. YouTube keenya subscribe godhaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa. Like godhaa viidiyoota keenya immoo. Inni sadaffaan maaloodha hordoftoota keenya? Fayber isaaniitiin hin jedhe keessatti kuduraaf muduraa keessatti argamu jechuudha. Jira farmaasiitti hin argamu jechuudha. Fayber sappilimentiin kan nama tokko fayber sappilimentiin kun guyyaatti kan barbaachisu giraamii 20 haga giraamii 30 jechuudha. Nama aadaatti ta'e tokkodha. Egaa metaamoosiin yookiin immoo metaayil seelulos metaamoosiin sun saayileemisiin jedhama. Metaayil seelulosiin sun immoo sitiruuseel jedhama jechuudha. Farmaasiitti hin argama. Inni kun keessumaati namoota biyya alaa jirtanii biratti argamuu danda'a jechuudha. Biyya keenya keessatti illee baay'inaan. Farmaasii gurguddaa yoo ta'e malee farmaasii tokkotti argamuu dhabuu danda'a jechaadha. Fayber sappilimentii kana
fudhachuu jechuudha. Fudhatanii liqimsuu jechuudha. Inni itti aanu gaamaa loora hordoftoota keenyaa do not strain. Namoonni yeroo mana fincaanii deemanii maal jedhama strain jechuun itti aanuu seenamu jechuudha. Itti aanuun sun maal fidaa? Strain gochuun sun maal fidaa jechuudha hordoftoota keenyaa? Akka veeniin keenya suni pireejariin yookiin immoo dhiibbaan itti guddatee dhiigni keessatti kufamu fidaa jechuudha. Sun heemorrooyidii nutti fidee jira. So itti aanuu irraa of qusachuun baay'ee gargaarisa. Strain gochuu irraatii of qusachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha hordoftoota keenyaa. Inni shanaffaan maaloodhaa? Go as soon as you feel the urge. Akkuma fiilingiin yookiin immoo miirri mana fincaanii deemu sagaraa nutti dhagahameenii dafnee deemuu qabna jechuudha. Tursiisuu hin qabna jechuudha. Yoo tursiisne maal ta'a hin goge jechuudha. Yoo goge immoo maal fidaa ittanii yookiin immoo strain gochuusan maal fidaa jechuudha. Strain gochuuf innaan immoo pireejarii yookiin dhiibbaan hin dabala jechuudha. Dhiibbaan dabala jechuun maal jechuudha? Heemorrooyidiin uumame jechuudha. Kanaaf iyyuu go as soon as you feel the urge. Tursuu dhiisuu jechuudha. Sagaraan nu qabee ofirra tursuu dhiisuu jechuudha. Egaa kun kan hordofuutti jirtan milkii miidiyaadhaan Dr. Naawoliidhaan yuutuubii keenya sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa, hiriyoota keessaniif immoo sheer godhaa. Inni gaaffaan maaloodhaa? Eksersaayiz gochuu jechuudha. Eksersaayiz gochuun maaloodhaa? Sochii qaamaa hojjechuu. Sochii qaamaa hojjechuu fayyaa keenya keessatti faayidaa hamma kana hin jedhamne qaba jechuudha hordoftoota keenya beekamaadhaa. Kana keessattis heemorrooyidii yookiin immoo kintaarotii ittisuu keessattis sochii qaamaa gochuun baay'ee nu fayyada jechuudha. Baay'ee nu fayyada maaloodhaa? Maashaalee naannoo sanatti argamanii diddiriirsa jechuudha humna laataaf jechuudha. Malli inni torbaffaaf inni dhumaa maaloodha? Avoid long periods of sitting. Yeroo dheeraa iddoo tokko ta'anii turuu irraatii of qusachuu. Kanaafidha baay'ee. Yeroo baay'ee namoota iddoo tokko ta'anii hojii hojjetan keessumaa namoota akka wantoota akka konkolaachiftoota irratti jechuudha. Itti baay'ee jechuudha. Heemorrooyidii yookiin immoo kintaarotii. So yooma hojiin riqiisallee kaanii giddu gidduutti sochii qaamaa eksersaayiz gochuun achi ka'uun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Iddoo tokko taa'aa turraanii maal ta'a dhiibbaa dabalaa dhiibbaan sun immoo heemorrooyidii yookiin kintaarotii nu daangaa jechuudha hordoftoota keenya. Egaa hordoftoota keenya waa'ee kintaarotii yookiin heemorrooyidii irratti ta'ee wantoota biraa irratti dhukkuboota kamiyyuu irratti gaaffii qabda yoo jiraate koomentii irra nu ga'aa deebii ga'aaf qubsaa wajjin qabnee ni dhiyaanna. Kun milkii miidiyaadhaan Dr. Naawoliidhaan yuutuubii keenya sabiskiraayib godhaa, hiriyoota keessaniif sheer godhaa, laayik godhaa, nagaa fayyaaf jaalalli bakka jirtanitti isinii wajjin haa ta'uu horaa bulaa deebanaa.